عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhagahama sagaleen. جزاكم الله خيرا الفرداء. بابا كنو إلالي. ها؟ كنو. هيا أي زهرة. هيا الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. obboleewwan السلام عليكم أما سردي به ورحمة الله تعالى وبركاته. Daa'ii tokkotu hadha haasaa wayii haasa'ee jennaanan isinii qoodaafanii as bahe, waa biraatii miti, sa'a daqiiqaa dheeraa isinittiin fudhadhu. "شكرا يا كورونا" jedha warra ajaa'iba baase. Naa jiraadhu jedhe, koroonaa naa galatoomii jedhe. "شكرا يا كورونا", galatoomi koroonaa jedhe. Takka nama dhukkuba galateeffatu argeen beeku. Laakiin akkatti galateeffatee fi waan galateeffateef qaba abboo namichi. Akka jedhe laa kunoo. Nutu didee jedhe. Maal? أمر بالمعروف ونهى عن المنكر. Dinnee, rabbiif ajajamuu dinne jennaan jedhe. Raammoon hin mul'anne, koronaan hin mul'anne, dhukkubni hin mul'anne dhuftee أمر بالمعروف ونهى عن المنكر. Hamtuu irraa nama dhorkitee khayriitti nama ajajuutti jirti jedhe. Daa'iin akkanatti waa hubata, daa'iin gariin bara ajaa'iba. Akkatti waa hubatu namni akka akkatti waa hubata. Laakiin haasaan isaa baay'ee naa ta'e, namni kallattii adda addaatiin naa erge haasawa namicha kana. "شكرا يا كورونا, شكرا يا كورونا" jedhe. Maal jennaan, dhuguma akka keenyattis biyya keessatti nuti hojii silaa rabbiin nurraa qabu dhiifnee biraa gallee jennaan, dhiifnee biraa gallee jennaan, koronaan xixiqqoon hin mul'anne biyya nikuleeriin qaba jettu, biyya nuti as geenya yoo qabeenyaa, yoo dinagdee, yoo guddinaa, yoo dagaaginaa, yoo bargaaginaa, yoo qaroominaa sadarkaa kana geenya yeroo isin jettu, rabbiin سبحانه وتعالى raammoo ijaan hin mul'anne, raammoo namni hin agarre, kan namni nukuleeriidhaan ofirraa qabuu hin dandeenye, kan namni ofirraa ittisuu hin dandeenye, ofirraa ittisuu hin dandeenye, rabbiin Numruuzitti raammoo bookee ija cabduu funyaan isaa keessa buufte, Numruuzin "أنا ربكم الأعلى" jedhu galaafachiifte sun, galaafachiise sun, hadha raammoo hin mul'anne, waan namni gizee 100 maakirooskooppiidhaan guddisan malee arguu hin dandeenye, rabbiin addunyaa kanatti ergee jennaan addunyaan bukoofte ebbo. سبحان الله, rabbi waa tokkoomte. سبحان الله, baga tokkoon kan kee gabbarrenu, baga tokkicha kee qabaanne, baga tokkicha kee ummata gabbarurraa taane. الحمد لله. والله diinii nati qabdu diinii akkasiiti. Booni diinii keetti boonuutu hin ta'in, diinii keetiin booni. Diinii ittiin boonamu silaahuu beekamaadha. Diinii keetiin garuu boonuu kanatti dandeessu yoo jabeeffattee amrii waan rabbiin si jedhe gootee, waan rabbiin si dhorkerraa yeroo dhorkamte, diinii keetiin boonuu haqa godhatta abbo. Siimaa kee bareecha abbo. Maqaa kee bareecha. Gaafati jiraattu si tolchee. Gaafati hin jiraanne maqaa si tolcha. Namatu natti bilbile, عفوا, dhiifama. Nuti haasaa xixiqqoo waan nuti qoosaa dhaabbannee jenne walitti daddabarsina. Mataa keenya akkamitti jirra? Mataa keenya akkamitti ganda keessa jirra? Ofii keenya hoo mataa keenyaan nuti akkamitti jirra jennee yeroo of qorannu, yeroo of gaafannu keessa jirra abbo. Yeroon akkasii kuni yeroo qormaataati. Dhiyeenya kana suuraa gabaabaa tokko abbaan ukaasis ani hin beeku. Dhiifama. Nama kaasee facaasa. Suuraa nuti akkana jedhe, akkana jedhe, abaluu jennee footoo kaan ofii keenyaa nuti hin maxxansine. Waan akkasii akkasiitu oofama. Haa ta'u, على كل حال namni waan sila eegaa jiru godha. Wanni nuti eeguu qabnu garuu nuufi rabbiin jidduu maaltu jira yoo taate bareedduudha, obboleewwan. Nuufi Rabbiin jidduu nagaan hammamtu jira? Nuufi Rabbiin jidduu rakkoon maaltu jira kan nuti awfii isa gaafannu, dhiifama isa gaafannu yeroo jennu keessa jirra inshaallah. Ulfaadhaa, galatoomaa. Shukran yaa koroona. Addis Ababa magaalaa keessaa baalagee waan argite karaarra deddeemtu Rabbiin karaarraa galchee magaalaan Finfinnee qulqulluudha. Shukran yaa koroona, manni shiishaa qulfiidha, cufame. Manni shiishaa warra waa xuuxu addunyaa kana keessatti daataan tokko iddeen ni jiru sila argadhee feesiniif han dabarsan ture. Addunyaa kana keessatti namni hashiishii dhuguudhaan dhume ji'a lamman darbe keessa toora nama 153,000ti hashiishii qofittiidhaan waa xuuxuudhaan. Shukran yaa koroonaa jedhe kan manni hashiishii dhaabbate, kan manni shiishaa dhaabbate. Manni farsoo magaalaa Finfinnee keessaa night clubii, night clubiin gurguddaan halkan Rabbii eega yeroo magriibaa namni salaata salaatu kan banamu, ganama yeroo nuti subii salaannee kaanu cufama. Magaalaa Finfinnee keessaa shukran yaa koroonaa jedhe namichi. Tarii Finfinnee dhufee argitee kanuma addunyaa dubbataa jira ta'ee hin beeku. Finfinnee keessaa manni farshoo takka, alhamdulillah, lafti galgala keenyaan ciffaraa beet. Mannoonni dhugaatii shukran yaa koroonaa kanaaf jedhe, waan biraatiif miti, dhukkuba galateeffachuudhaaf miti. Dhukkuba galateeffachuudhaaf miti. Dhukkuba galateeffachuudhaaf osoo hin taane dubbiitu achi nama geessiti, daa'in ija ijaan waa hubata. Of eeggadhaa jechuu malee waan inni dhufeef kana duruusun wa cibar, darsii maalirraa barannaa, ibraa'u maalirraa argannaa jechuu akkanatti qarawuu, akkanatti fahamuu, akkanatti hubachuun inshaallah du'aata keenya namoota waan akka siyaasaan walii dabarsaa haasawa babbareedduu kana maalirraa baranna inni jedhu kunoo yeroo ammaa kana keessa guyyaa kaleessaa dheengaddaatii jalqabee azaaniin magaalaa Miilaan, magaalaa Xaaliyaanii keessa azaaniin sagalee Islaamaa yar ol fuudhamee akka inni azaanamu godhameera. Faaruun kan Rabbiiti. Shukran yaa koroona, azaanii nu baasifte. Wanni nuti jennu koroona galateeffataa hin jiru, waan isiin hojjetteef galateeffanne immoo. Shukran yaa koroona azaaniin አዎ ሰሞኑን እየተደረገ ያለው ነገር አንዱ ኮሮናን ሲያመሰግን አየንና ነው። በአማርኛ ኧረ በአማርኛ እያላችሁ ያላችሁት ወንድሞቼ አፍወን፣ በአማርኛ ብዙ ተከታታዮቼ ኦሮምኛን ቋንቋ ብቻ የሚናገሩ ናቸው። ጥቂት አማርኛ የሚናገሩ ሰዎች ግን ኦሮምኛን ቋንቋ ለማይችሉ ሰዎች ኮሮና በመምጣቷ ዛሬ አንድ ዳዒ አጃይብ የሆነ ንግግር ተናግሮ ለቋል። ያውም ኮሮናን አመስግኗት። ይኸው አዲስ አበባን አይቶ የተመለሰ ይመስላል። አዲስ አበባ ሰሞኑን ሌሊት ጭር ብሏል። ባለጌ መንገድ ላይ ተነስቷል። የለም አንድ ነገር labsiin mana mootummaa labsamee nam tokko akka karaa daarii hin teenye, nam tokko akka karaa daariitti kun poolisii deemee qaba. Shukran yaa koroona, galatoomi, እናመሰግንሻለን። ለምን ተብሎ ሲባል ጭፈራ ቤቶች ከአዲስ አበባ ተዘግተዋል። አልሐምዱሊላህ። ምክንያቱ ደግሞ እኛ أمر بالمعروف ونهي عن المنكر ን ስለተውን፣ ስለለቀቅን፣ ያንን እየሰራን ስላልሆነ አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ እቺን ጥቂት የማትታየዋን ኮሮና አምጥተው አላህ ይኸው ከከተማችን ጽድት አድርገው ከጭፈራ ቤቶች፣ ከሺሻ ቤት፣ ከዚህ የሚጫጫሱ ነገሮች ሁሉ አላህ አጥፍቶት ሰሞኑን ኮሮና أمر بالمعروف ونهي عن المنكر ን እየሰራች ነው። Guyyaa dheengaddaa magaalaa Miilaan keessatti azaaniin takka ol qabamee azaanuun warri ijoolleen keenya warri Xaaliyaanii keessa jirtan, warri keessaa Inter Miilaan, warri magaalaa Miilaan jirtan hin beeytanii, azaaniin akka inni masjiida adda addaarraa bulchaan naannoo sanaa kunoo azaanii azaanii azaanaa salaataa jedhe. Guyyaa kaleessaa faranjii meeqa shahaadaa qabate? Mawqi'a jaraa seentanii otoo silaa qabaattanii mawqi'a jaraarraa arguu dandeessan guyyaa kaleessaa faranjii meeqa shahaadaa qabate. Bar magaalaan magaalaa Jarman keessaa kan ta'e hin beeku, kan edana ergame azaaniin ol qabamee sa'a azaanamuu Rabbitti bu'amuu. Shukran kanaaf jenna, waa biraatiif miti. Du'a daa'ichi sun haasaan saanaa ta'eetan jedhe galateeffatamaan jiru, galateeffataan jiru immoo keessatti maal dhukkubni dhukkuba, balaan balaadha, balaan walitti fuudha, balaan adda baasee hin fuudhu. Balaan yeroo dhufe samaayiidhaa bu'e, wanni samiidhaa bu'e ardiin hin kaaku, yoo ardii ga'e immoo nama kana waliin fo'atu. Asitti bakka hin qabu, achitti bakka hin dhabu immoo, asitti bakka hin qabu, achitti bakka hin qabu. Kanaaf hawaasa keenya sodaa Rabbiitiin haa keessumsiifnu ree nuti immoo biiznillaahi ta'ala hawaasa keenya, ummata keenya sodaa Rabbiitiin. Inshallah Rabbii keenyatti butannee, Rabbii keenyatti dhiyaannee, istighfaara jennee, Rabbiin keenya Ramadaana alanaa nun hankaaksin. Rabbiin keenya Ramadaana dhufaa jiru kana Rabbi nun hankaaksin, ittiin nu haa ga'u. Ramadaanni guyyaa tokko hafee nama addunyaa kanarraa galu baay'ee galmeeffamee jira Rabbiin biratti. Ramadaana guyyaa tokko hafee nama meeqa kan guyyaa 2 hafee galmeeffamee jiru jira. Subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin keenya istighfaaraan itti adeebinu, Rabbii keenya sodaadhaan itti adeebinu. Waa hedduu nuu godheera. Jidduu kana mana dhugaatii nurraa cufeera, jidduu kana baalagee karaarraa galcheera, jidduu kana mana shiishaa karaarraa kaaseera. Rabbii subhaanahu wa ta'ala khayrii nuuf godheera. Khayrii nuu godhee kana galateeffataa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun jennee immoo balaa Rabbitti maganfachuun nurraa eegama. Rabbitti butachuun, sadaqaadhaan ummatatti birmachuun, masaakiina keenyatti birmachuun yeroo kana, wallaahi, biyya keenya, biyyattii keenya kana keessa haadha ilmoo 4 waraabessa baddaa keessatti mana ijaarrattee, ilmoo 4 hammattee, ijoollee manni sii urataa duwwaadha, abbaan irraa duunaan mana urataa kana keessa akkamitti bulta gaan jedha. Wanni gariin waraabameen dabarfatu, miidiyaanis nafaanan jiru. Yeroon baadiyyaa kana keessa deddeemu waa hedduun argaa oola. Biyya keenya kana keessa waan akkanaa afaan arge. Hawaasa keenya keessa baddaa keessatti mana ijaarrattee, abbaan mana irraa duunaan ilmoo 4 guddifatti. Ilmoo 4 guddifattu kana manni sii kun qaqaawwa duwwaadha. Maaluma nyaachiftaa jennaan, wallaahi wama Rabbiin koo naa kenne naa razzaqe nyaachisaa naan jettee jennaan, waanan godhu wallaalee rakkina sii sana callume deetu mana ammuma hin danda'u hirmaatadhee biraa deeme. Hawaasa rakkataa akkanaa keessaa waan dhalanne jennaan immoo bakka itti saddaqannu qabna. Faranjii bakka itti saddaqattu dhabdee wal fara jettee geessitee galii gooti. Nuti garuu hawaasa bira kaayyannu qabna. Hawaasa bira kaayyannee bor Rabbiin biratti biraa fudhannu, Rabbiif liqeessinuu qabna. Kanaan Rabbitti birmannu jechuu isinitti dhaammachuu fi جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hojii yeroo gabaabaa immoo biiznillaahi ta'ala Ramadaanaa wal qabate umrii keenyaaf du'aa kadha hojjennee isin biraa ga'uudhaaf torbanuma lamannuu hafe jennee baallama seennee turre. Insha Allah xumuruutti hin jira biiznillah. Amma istuudiyoo keessan jira. Salaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.